keessummaa mijuu dilbataati. Keessummaa mijuu dilbataa har'aan tanaatiisga akkuma yeroo kaanitti isinii qopheessinee jirra. Wallis haadha kana malees walaleessu yadaleessu kana hunda keessaan harka qabanaan jechaa jiraga. Waan hedduudha kan waliin haasofnu. Isin qophicha daawwachaa yaada qabdan immoo toora bilbilaa yookiin immoo ergaa gabaabaa 83 irratti jechuudha. Nu biraan gahuudha dandeessan jechaati isin affeerrannee jirra. Tolee, Wallisaa Umar Ziyaad, baga nagayaan kara istiidiyoo dhufte. Baga nagayaan na duuba Wallisaa Umar Ziyaad wantoota adda addaatiin isin bohaarsaa jedhee waa hedduu haasawaatiin jira. Wallisaa Umar Ziyaad immoo eenyu akka ta'e xiqqoo sagaleedhaan sirba si beeksisa keessaa jechuudha. Sirbi hawaasa Oromootii wajjin dura waliin na fidee wal na barsiise. Naaf gayaa naaf gayaa naaniin loliin naaf gayaa naaf gayaa jettisiin. Arra booda naaf gahe. Naan loluun kee naaf gahe jettisiin. Yeroo ammoo hedduun nama gaariidha hawaasni illee na faarsa. Waa takkaa loleen hin beeku isaa eegatee tolli xiyya lolatti itti jijjiirame waan beeku. Kanaafuu anammoo maaliin ja'an hawaasiin lollee si borfaachuu malee. Ushuruuru jecha si tajaajile yaa jaalalle murtii teenya jabduu tanii wajji jarre diidee hin facaasin wajjiin ilmaan horree. Jechaatiin isii gorfadha. Taa'ee murtii teenya diiginii jireenyuma keenyaan nu wayyaa waan akkasiiti jecha kiliippicha sanirratti jechuudha. Kiliippicha boodarra ni hafiirra. Yaamisa keenya kabajjee istiidiyoo magaalaa Finfinnee OBN itti ol agarre. Isin illee akkasumatti gartee na kabajjanii asitti naaf yeroo haysaniif adillee akkasumatti baay'ee dhaan isin galatoomfadha. Akkasumatti hawaasa Oromoodha maraa kan nu daawwachaa jiru hundaa'u bakka jiranitti nageette haa ta'u jecha galata isaanii galchuudhaaf. Hayyee magaalaa Finfinneedha jiraattamoo bakka biraa jiraattamoo asitti waan hin si argeef. Dhugaa keeti magaalaa Finfinneedhaa yoo biyyattii jennee taate garuu ammoo anammaaf asitti keessummaadha jiraata magaalaa Dirreedhaati. Magaalaa Dirreedhaa jiraata jechuudha. Hojumoollee kanaafiin olii gaffi fiigeetta. Dhugaa albama lammii isaadhaatiin dalaguudhaaf dhufe ammaaf ji'a lama kanan as jira. Amma ammoo galuudhaafiin qara gala yaada kiyya deebiseetiin jira. Tole Wallisaa Umar Ziyaad mee sirbi yookiin hojii walleetuun siifii kamaanii qaba? Walleen maal seetiin beektaa walleen gizee ijaan waan si keessaa burquu yookaan kan waan si keessaa maddu takka. Tanaafuugaa hojiin walleedhaa ammaas artii waa guddina afaan keetiitii fi guddina aadaa keetii irratti rarraati. Kanaafuu walleen ati hawaasaa fi gartee waanuma hundaafuu bu'aa guddaa qabdi. Hawaasa guddaa kanaaf bu'aa guddaa qabdi. Waan hedduu jijjiirti jeetiin yaada'an. Kanaafuu Wallisaa Umar Ziyaadiifillee waan hedduudha waanin itti madaaluun qabuunaan jechaa jirta. Sirna dhugaa keetii atuu jechuun keessa xiyyeerraa dubbachuu jirta. Mee keessattuugaa magaalaa Dirreedhaa ati jireenyi keenyattee jirta. Jireenyi kee achi keessaafuu maaltu jira bitaa fi mirga keetiyyoo kan laaltaates wallistoonni magaalaa Dirreedhaa keessattuu warri afran qalloo hundee afran qalloo jechuu dandeenya. Achitti. Nuti ammaaf gaa dargaggoo dhugaadha. Dargaggoo biqila afran qalooti. Akkasii jechuudha. Azalaa. Azalaa afran qalloo sanii jechuudha. Sirriidha. Maaliif wallistoota hangafa sirboonni isaanii uummata keessatti hanga ammaan tana jaalatamaa jiru? Isaan ilaaltee hojii wallee kanatti illee seente dur Wallisaa Umar Ziyaad akkam ture akkam shaakalaa ture meef duuba nu deebise. Bareedaadha. Sirbiin dura irra shaakalaa tures. Haa Hamid Mahammad sanirra sirba jedhu na gargaara miimi na gargaara jaalala si na ulfaate na ta'e gaara ansilaa waan feedhu na dura fagaachuu rabbuma na muudee aawwalee si yaadachuu. Walleen tun wallee duri waggaa 40 dura. Mana waggaa 40 dura jechuun umrii tiyee dura jechuudha. Kanaafuu hedduu turee jira jechuudha. Hedduu turee jira garuu
akuma agar tu kena yadalun isati fi jechoni sa miawa baye natis tole nebira dabare hawasa oromo gote titole na me fi gemma chise to hawasa gemma chise jalkaba if marrain jalkabe ta dirka mugan fi gemma de sirri kabira da barta dugada wanu ma sit tole to hawasa tis tole woni sit tole hawasa tis tole je tin yada egas bodo mal to mal tere egas bodo ga oson sani sha khalu oson san jalacha juru oson san de gara juru akuman ififu khara sirbat tisene ifu mafu sagare ani sirbe hawasat asbu no gode yecho hawasat sirba khamin bat sirbinin dura hawasat nasbe sirba mali mali jo san mali mali e mali mali batinti ya mali akasimi sirba khana واللي ساهمي يوسف سيدنا ربي على رحمته ايه واللي ساهمي يوسف سرب خان ما مالت دبلتات اولنين جچو تسرى اولنين تدبل فكي دفا ما غزي سينين سرتي نافغي نافغي ناني نور نافغي نافغي سغلي شمرنيت قلت سغلي شمرنيت في اماس جدتي اسرنا نافغي باي باي asirna ke bye bye yatin talti gizetim samboda ga isati anseti natinjer jerini sewaya sewaya unti tendi wajijira choya awasini lolle sigur pa chumale ushururu jaccha sitajajile sitajajile ya janalli kase deema ci soo jacha deema ammas sirba khana kay satiyachuda sagale ni si sene khabiramo ni ammayist ay bas ammayisu waay garte muzika da je muzika je jurmal zaman isan sirba khana dala ganetti libi khawasni oromo maran kay satiyaru sirbi sirba magalat lewete darbu ja fi box gitari wana kanatin fayyada ma isan zaman sanit mal oso keyboard ni do fin dura isan khaw jacha turan jireenya biyya ambaa kanaas keessa turtee jirta waan hedduullee mudannoowwan garagaraatiillee ni qabda keessatti hojii artii kanaanillee achitti waan agarsiistu waan garagaraatu jira tana itti deemina sirba affeerre kanaafu hama affeerru hojii ati walliste keessa ani khasirratti natti tolu atillee miyoon dhoysine khasirratti tolu maali ani leeyori dhayse ani leenu kuma salaasa na afere chatin ture hundafu asde ata bareda khaba jamta ta dawto ta khen amanta najidulati sirbay san afir rajaneti sirba walisa umar ziyad walisa khana sagale danti qorayale jira gutu sirba khana mo studio rais na ferra bakajir taritti bashanana Manawa vilatte
مالي بدينتي يا مالي اتشا واللسا عمر زيقا اسم بشان نسيس حجيتي ياد خبجم توتا داوتوتا كين تورتي واللسا عمر زيادي والانتاسسن اما اللي تانان هند امرمنه ياد في سنوخنا اكن فانا تورتن افيرم تاني جرتن تولي واللسا عمر زياد سربك يا بودا ستيبني جرا سربان بشانن خانوها مو عصو حسوني سني بشان انا قفعت وفات اللي ريت فوفتا ولسا عمر زياد بيام باهن اللي ترتي جرته وايسني يومه مال جت بيام باهن بيتين دورا دكه جبوتي دا جبوتي جبوتي دان دكه دورا جبوتي تانسي بيا سعودي عربيه تخن انجرال شاطر وقامت امي اجرات تسان لمن كان جبوتي امتى شني وغا خنا مو هوغا شني سعودي عربيا مو هوغا كود سديت وغا كود سديت تورتي جرت حبيا ام با هيسا ادون تور تك غزين بي ربو جول متين به جبوتي تين عمري درغ غما هيسا سينيچو ما هو جي ولي هو اتشكي ستي سلاه ولي نجل ان حفتو ولي ديجي يا هيسا جرار ان جتا تورتي مال جتري وغاتي مالف هان جبوت تگزين جيرادو يروتي يونداو ارتستو تخني غورغودا وركايني يوسف موسى تركي تي في علي شب فندشي ومتخانين اولا توريف جچا دودان دنقسي فدا چومراي واي ديغخي يخي سيني چومراي ولين نافين سربوني ني في سربا جالچون قياس اچرا خر سعودي عربيا وجيم بكني چو وجيم بقتن سا تجرمو سربا في اكستي حالي متجوان انجرو وليس ولا في مو اسيت شدا انا خنو دقي فتره سعودي عربيا هيست اي دغوا دسن هيربياتي وجيني دغوا دولين فدتو غرو مو غا دركما منو مخيستي منو مجرين خيتي خيسه وان شاخلت شاخلتي سغلي غقبتيت ما شاغلي غقبتيت وما شاخلتا وخان خان يو وانا ككاسيتا فا خيسه خيتي وما كان دغيمنتي شاخلتي سمبوده اكسمتي غرتي خره مدركرتي نو غا خان قبي جرتون دياتيو والتجي غرغرار والتجي مفكيد ابغا فك بره هاريا فا امباسي ايتوبيا تي تو موافير اچرتي وجن وانا دد وانا مت هاريا وجني والقبتي دي موجهچو اكستي حالو مسنين غايل ارانتنا دبرساتور اكستي ربين بيا مرغتي يا مرغتي كم نو فيدي نو دي بيسيت انا في غلطت اي غلطت خربت بالدار هاي اتشما مي سعودي هيسا غاف جرتو ولت جوان غرغر خنا ودي فنو خنين قبو اكسمامي سيري لو اختي هاي اتشرتي مي ومني سجالچاتور خيت مول استمو انا مبراتي مو ekko sagale dani sini jetta itti ansite akka garatin jamale tokuma ya ima narmo tokuma kasja jacha midani sa itti ansinu ami akuma bekamti khanafu akasi sirbu kasmati iddu awas oromo kaysa jalatamu akuma garte gafa san bin ofetuma san fide tokuma تانو صحا سربا تاي اورو چودا اورو چرتو ماغويا اي چون نمنو خن مال فچتي اونغورا اورامي جراتا بيته خنابي جي ارها تو امتر لكاوته تو بككسيسن يرون اركتو انجرو بككسيسن اركتا كوما هوريا دراي خنيت لمنا ما بكسنت هدو براق هدو براق ايت بيلي سو ماركا ماچو خيسيف والله ليت امباس بوتاني سوان امباسي تي جيتش موران سن هانغ موران سن خيستي وان ميرغو كوبو جيتش نمني خون اف والله ليتي گمچو خيسيف دو خخو خخو سنو كماچو ماچا چاجرتا ها وابره دورا خيستو بي امبا خيستيسه مدنوون گدسيسون يوكي دي مو خاسي باشان نسيسول مي خيسا فلات دوتي تكوناي خرج بوتي ديبيني چو امو گاكس جننه اها جبوتي ديبينا جبوتي مدنون تون هوگا مدنو جننه مدنون چونقورسان اسي ايتي نميده هوگا خانه مو لالان اسيت بودي دي جبوتي گام بي جبوتي راسو ني چورا توله
أن ونينا مدته قافتك لمي جبوتي اللي قندا سنيتي وجو اللولي وقا واللولي بفتهم سنة ندفن وقا ندفن أتي إسان قا دقا دربو في خانا خانا ميتين توري أكا ستي ستو من كامني بو يعني نرام فنرى هو كان جباب تيجر تيس الأموري مرتي سوسن مي قد الدي ونن نرى مرتي سلمي بياتي وجني ولولو خيتي تجي أسدي هدا مكبدا أنجي أبان اتبل لي سمي خن بدينا همتان أنا همتان سيه همتان مانيسا garu himata mar mirgi khaymata mar tahe malif ga himata man ababiyati yechu himata man wan ababiyya himata wan ababiyyan tayini da gara garu manisa silaw maltu bije fi ga hada mantan maltu bije fi ga da nutillen wan birat le wa men yan dal le wan kana kana garu lamin biya lammi biye bira dura hak dalu kamna wan ju furad wan bareda wan bareda wan gara gara haswine jirra san keysa hanin sigafa chuda ya hati OBN copy wan radio danis television anis akkanmati simo media hawasati nis jata addati khantam sas ni dawatta yoki ni daggefatta yoki ni hordofta oh eddu eddu jachun wan duri وانا ما فكدا في ميديا او بيان رتي دبرات ورر يرو غرتي اكسر با فا درغو مي سر با خنا خنا با يين جنا ديما اما مو سو يسجل النا دي هنا بري نين غمد ما بيان ما جلت تجي وان بري دا دا خنا وني ني سيغا فد فا كان مال فا ايتي ميتي سر او بي ان لي سلهان سربتا كوباسي وان جون او دي فنو كسيتين كبا akasma to ne dubara wan dubati yoro setti tiger ta fi wujje ci fu la le da ra nuji kha e gakas jattefu way obn geettefu askan bari da daga hogga way obn khasnu mangudu kamna yo garte way obn dura yo garte bulchin saxenyo an sene wayemo akkan an jechu na lafti tola khumara kon injirtu akami kinde satteme ati sagale dan ana mayonin ga yonin garte sirti yele do yedelo sit leonin sirti ma fitin dalagin garu ammo jechan yonin sifje irnatti tola mal fone takka yedele siti tulchite woni gudu daft kasho yero sirrafu da tabete khanaf jecha garu ammo walalo isafa sifje ha leta sit fufu dan desa sirrakiso bare da nan cinkin difama ha مان سيتي برزدانتي خينيا لما مغرسا حواس رفي دمي سودا خرو الرساجة او بي ان اتدي بي ايشو او بي ان ميديا امتا ميديا حقا خرفي دم خرفي جرولين خالفا دمك عاجا خرفي جرولين خالفا دمك عاجا ايه حايا اكاسي خنافجة او بي ان جاتشون انا بيتشا اصون تاني اما حواس اورمو لا خبيه خيس جرو خبيه لا جرو تله هدو تولا جرا ميديا برا خدروان انجل ديما تورن مني اجساني امان تن يفنا ساني دبر اخرى ترباتمي وخجاتمي خرو بي ان دي بسن جرا خنافو خامه تخنمو ولا لي ستي جرت يدلو تدبلو توحف بس يدلو مت دلغو ولا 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 لو ساسرتي ببريت يومت ها اي نور جچون چررا خنتي انوتي اكغارتي سرتي هوجده اسمبرا اكغارتي انس گمچولان دياچون اندي ها وانغاريدا سربان التي ومالوجت سربان التي دلدلا في گبرنا دل گبرو ماندلگان دلدلا في وجي قنا قنا وجي قنا رتي رماتا اساس لتي گبر ما گبر رتي لا دلگت قنا رتي هيدا قنا رتي مدخيه قنا رتي
tanaafu kara walleetiinis wallee hojii qonnaa hojjechaa bara akka amileettiillee ni jira baadiyyatti yoo amma baadiyyaa kadheetu taate haawwan yookiin immoo warreen dachii qonnaa kana irratti hirmaatanii dongoraa isaanii qabatanii qotaa sagaleedhaan jechaa hojii sanfirraa fixan. Maaliif hoggaa sagalee waa jechaa waa dalayidu sammuunii fi qaamnis hin dadhabu. Maaliif saniinii if bu'u harsita haala saniinii if mirqaansaa deemta mirqaana takka qaba ififu. Yoo cal jettee dalayde immoo sit dhageeyama jechuun hojii sanii fi waan hundisaatu dhiibbaa sirra godha. Garuu sagaleedhaan waa jechaa waan gammadduu jechaa waan feetu takka jechaa gizee deemtu dalagaan san sitti hin dhageeyamtu siis hin dadhabsiftu ni siinifattu. Hara dhumaa kana waggaa dhufnummoo ani waan adda addaa si gaafadheetiin jira hanga humna hiyyaatti jechuudha. Lakkii naatu garaa na nyaatee silaa ani tana haasa wadhee wanti jettu jiraanna carraa sii kanneetiin jira. Bareeda hedduu galatoomi. Amma gaa wanni an je'u tagama kiyyaa maaliifif hawaasa Oromoo maraa hedduun jaaladha. Kanaafuu warri nu daawwachaa jiru hundaa'u bakka jiranitti haa galatoomanii. Akkasii kanaafuu tokkummaan amma dhufte tun kanumatti itti haa fuftu haa dagaagduu jaa yaa'inni hin anjoo gabaabdumatti kana. Sirba walli isaa beektee akkanumatti istiidiyoodhaa gadi hin baasan waan taateef hin tana siin ja'a. Bareedina jaalala wajjin dabarsine bareedina jaalala wajjin dabarsine osoo wal jaalannu wal dhabuu mudanne. Osoo wal jaalannu wal dhabuu mudanne nageeyyannaan jettee ati narraa dimnaan nageeyyannaan jettee ati narraa dimnaan waniin godhuun wallaalee gaa'imimmaani bareedina jaalala. Bareedina jaalala jecha sirba kee ni afeerra. Yaaminsa keenya kabajjee hanga istiidiyootti waan dhufteef galata qabda Wallisaa Umar Ziyaad. Galatooma isinillee akkasumatti miidiyaan kunillee hoggaan kan istiidiyoo keenya ta'uu isaatiin hedduu gammadeetiin jira. Haa ta'u. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkami turtii Wallisaa Umar Ziyaad waliin taasisne isinitti tolee jira hundaafuugaa nuti isin gammachiisne jennee yaadna. Tahaasoo inni tana fakkaatti sirba qofaatu nu hafee jechuudha isiniin nagee walitti hidhaammachuudhaaf nu daawwachuu keessaniif galanni keessan dachadhaadha. Qopheessuudhaan Hamdii Ahmadiin ture ogeessa kaameeraa Leellisaa Nagarii waliin ta'uudhaan jechuudha. Torbaan qophii wal fakkaattuun kan wal arginu waan nu daawwattaniif galata qabdanii OBN sagalee keessan feetan raadiyoon dhaggeeffadha. Barbaannaan immoo televizyiiniin daawwadha yookiin miidiyaa hawaasaatiin hordofaa jechaati qophii mijuu. Dilbataa hafanii waliin bashannana gaarii gama keenyaan nageetti. Ani demu khiyya, ani demu khiyya, ani demu khiyya.